maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon. Ameen. Kiristoos du'aa ka'ee aangoof humna guddaan seexanni dhame addaan bilisa bahe. Nagaan kanaa booda ta'e gammachuuf nageenya. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon caamsaa 19 guyyaa kanatti kawalaa Abbaa maqaarsitti luumni qulqulluun Abbaan Yisaaq ni boqote. Abbaan kunis kutaalee bulchiinsa xixinnoo biyya Misir keessaa nama kutaa bulchiinsa xinnoo tokkooti. Maatiin isaa harka qalleeyyii ta'anis kennaa hojiiwwan gaarummaa hojjechuutiin garuu kan badhaadhan turan. Monoksoonni maanguddoonni hojii harka isaanii gurguruuf yeroo gara Misir deemanii deebi'anii isaan hordofuun gara kawalaa asqeessi deemee isaan tajaajilaa jiraate. Isaan tajaajiluttis qabamee qabsuura guddaa qabsuure. Umurii isaa hundaatti gonkuma qabeenya homaatu hin horanne. Akka abbootii keenyaa maaliif uffata lama hin bitanne jedhanii yeroo gaafatanitti, ani hanga har'aatti nama aangoo lubummaa hin qabnedha. Addunyaa keessa yeroon jiraadhus uffata lama hin qabuun ture jedhee deebiseef. Lammaffaas abbootiin keenya uffata meexxii fi rifeensa uffatu. Ergas nuuf uffata tokkotu nuuf mala. Kun nu hin ga'u jettumoo isaaniin jedhe. Yeroo hundaa kan boo'u ta'e maaliif boossaa jedhanii yeroo gaafatanittis, maatiin koo na jalaa du'anii hiyyeessa rakkataa waan na taasisaniifi jedhaan. Waltuu ixaanaa irra daaraa fuudhee nyaata isaatti makuun nyaacha waggaa baay'ee jiraate. Kanaa booda dhukkuba dhiphisaa ta'een qabamee yeroo dhukkubsatetti obboloota keessaa inni tokko nyaata hojjetee fi fideef. Innis nyaatichaarraa tasuma hin dhamdhamne. Obboleessi sunis, kun nyaata gaariidha, dhukkuba keetiifis qorichummaa qabaatii nyaadhu jedhee baay'ee isa kadhate. Innis obboleessa koo na amani, ani dhukkuba kana waliin waggaa 30 jiraachuun barbaada jedhee deebiseef. Umuriidhaan jaarsa guddaa yeroo ta'ettii fi hojii gaariin fi qajeelummaan isaa yeroo baay'atetti luba taasisanii isa muuduu fi maanguddoonni wal ga'anii mari'atan. Innis isaan jalaa baqatee midhaan ooyiruu yookiin lafa qonnaa keessa dhokate. Isaanis barbaacha isaa fi naanna'anii argachuu dadhabanii ooyiruu sanas darbanii xinnoo boqochuu fi daangaa ishee irraa yeroo taa'anitti harreen isaan qabatanii deemaa turanii fiigee gara ooyirichaa gatti galuun oddoo Abbaan kun itti dhokatee ture dhaabbate. Harricha baasuuf yeroo galanitti Abbaa kana argatan. Deebi'ee akka hin baqanneef hidhuu yeroo barbaadanittis, amma fedha Waaqayyoo akka ta'e beekeera isaaniin jedhe. Isaan waliinis deemee luba taasisanii isa muudan. Sanaa booda qabsuuraa fi manguddootaaf abboomamuu ni dabale. Dargaggootas hojii gaarummaa ni barsiisa. Dhageessanii kan abboomamtan ta'a, hojii gaarii hundarraa inni kun ni caalaatii jedhaan. Yeroon boqonnaa isaa yeroo ga'ettis isa booda waan hojjetanii akka isaan barsiisu ga'eessonni kawaalaa sana keessa jiran yeroo gaafatanitti akkas jedheen, kawaalicha keessa cimtanii akka jiraattanii fi waantan yeroon ani hojjedhu argitan isinis fedha keessaniin hojjedhaa. Nuti yeroo abbootiin keenya boqotanitti gaddinee boonyee turre. Akka isaan hojjechaa turanitti yeroo hojjennetti garuu jajjabaannee kawaalaa keessa kan jiraannu taane. Kanas jedhee jaalalaa fi nagaan boqote. Gonfoo jireenyaas ni argate. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Nuunis kadhannaa qajeelaa kanaatiin nuuf haa dhiisu. Eebbi isaas bara baraan nu haa ga'u. Ameen. Salaam la Yisaaq kamaysi muwwoo qasiise za'aamere adig mangala taagihise.
ዝንቱ ጻዲቅ እምዓመ መንኮሰ እገብረ ለስጋው ክልኤት አልባሰ ወሃመደ ማይ ጠንት ይሴሰይ በህብስት ህውሰ ጉዩማ ከነት ቀብሱራ ጭማ ቁልቁሉን ኤስ ድሮሲ ወሬገሙማዳም ብቆጤ ቁልቁሉን ኩንስ ማቲ ከበጀሞ መነሞቱማ ብየ እስክንድሪያ ኬሳቲ አባን ኢሳ ቆንዳለ ሎልቶታ ባዬ እረት ሙደሜዳ መቃን ኢሳ በዳላኦኒ ከን ሃደ ኢልመ ኢሳ እሞ ሶፊያ ዮተኡ ለማን ኢሳንዩ ክርስቲያና ቁልቁሉን ከነሲ የሮ አርገንትስ ኤስድሮስ ጀደኒ ሞጋሰኒ ጂኦተ ባዬ ቦደስ የሮ ባይነ ጩቡፊ ሀሜኛ ሞቲቻ ገንቱ ዲዮቅሊጥያኖስ አርጉ አንንጎ ሞትምቻ ኬሰት ቀቡ ኦላና ሰና ኢሴ ሀደ መናፊ ኢልመ ኢሳ በቀቴ አደ ኦፎይ ዋኤ መቃባ ውልፍና ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስን ክርስቶስ ፊ ኮሉ ገልቶታ ተውዳኒ ሞቲ አመንታ ህንቀምነ ከና ጀላ በቀተኒ ነመ ሳሙኤል ጀደሙ ብረት ወልት ቀበሙኒ ከዋላ ኬሰታአኒ ቦደረሲ ዋቀ ቶልፈማ ፊ አካ ህን ጅልቤ ፈኔ ፊ ሞቲቸ ጀላ በቀተኒ ዋን ዶከተኒ ፊ ገንቶኒ ሞቲቸ ብራ ደቀኒ ሽራማቲ ከነራቲ ጠጠኒ የሩመ ሰነት ሎልቶታ ዲበሸኒ እርጌ ፉልድረ ኢሳት ኢሳን ዲየስ ሞቲችሲ ዋዬ ኢሳት ኢሳኒ ሶኩ ኢሳኒ ኢሳን ጋፈት ኢሳኒሲ አከስ ጀደኒኒ አባ ውልፍና ክርስቶስን የሮ ኢስቴት ኑሌ ሲዲስኔራ ዲባ ኡማ ጎቴ ዶጎንጎርቴራቲ ጀደኒኒ የሮ ደገየትሲ ደከሜ ሞርማ በደላኦኒ አከ ሙረን አጃጄ ሙረኒሲ ጎንፎ ዱጋ በኡማ አርገቴ ቁልቁሉ ኤስድሮስ እሞ ኒጎርፈማ ዮተኤ ጀዴ ሂዴ የሮሰና ነመ ወጋ ኩዳለማ ቱሬ ጉያ ሙራሳ ቦደሲ ጫንጫለ ሲቢላፊ ሃደ ሞርመ ኢሳቲ ዳተኒ ሞቲቸ ፉልቱረት ዲየሰኒ ሞቲችሲ እንሶዳኔሞ ኬሲኬሆ ዴቢኡፊ ሂን መሪ አኔ ጀዴ ጋፈቴ አኒ አማንታኮ ኢሼ ቀጀልቱ ኢሴ ገረዶጎ ጎራቲን ዴቡኡ ጀዴኒ የሮ ከነሲ ኡፈተ ኢራባሱኒ ቁላ ኢሳ ኡቱባ ኢረት ፈኒሰኒ ይህኒ ኢሳ አካ ብሻኒት ሀንገሎለ ኡቲ አካ ኢሰ ጩንፈኒ ሞቲች አጀጄ ሀቲ ኢሳ ሶፋንያሲሲ ዲገ ኢሳ ኢራ ፉቴ ፉለ ሞቲቻ ኢረቲ ፈጫስቴ አካሲስ ጀቴኒ አቲ ነመ ሁንዳ ኬሳ ከነባረምቴዳ ኡቡሌቲኒ ኢሳ አካሱማሲ አፎሚያኒሲ ዳጋ ካስቴ ሞቲቻ ፊ ቆንዳልቶተ ኢሳ ኢቲኒ ደረበቴ ሞቲችሲ ኤከሙዳኒ ሙዲቲ አካሙራኒ አጃጄ ሙራማኒሲ ዱጋ በኡኒ ኢሳኒ ራወተኒ ጎንፎሞ ኢንሳ አርገተኒ ቁልቁሉን ኤስድሮ ሲፈኒ ፈሜ ኦሶጅሩ ሀዳፊ ኦቦሌቲ ኢሳ ኢረቲ ከንከኤ ኢኒ ኢላላ ቱሬ ዱግደ ኢሳ ኢረቲሲ ለቦባ አብዳ ጎንቢሰኒ ገራ ኢሳስ በቃክሰኒ መርዕማን ኢሳ ባሱኒ ቱሉ ኢረቲ ገተኒ ስምብሮኒ ሰሚፊ ብኔንሶኒ ቦሶና ኢቲ ሂንስንግ ፈይሳን ኬኛሲ ዱዓ ካሴ አኩመ ዱራ ጅራታ ኢሰታሲሲ አቺሲ ዴሜ ሞቲቸ ፉልዱረ ዳበቴ ሞቲችሲ ስሬ ሲቢላ ኢረጭብሰኒ ጀላና አብዳ አካ ኢቲ ቦቤሰኒ አጃጄ ለመፋሲ ሲቢላ ኢረጭብሰኒ መርዕማን ኢሳ ሀንገ ደንገል ኡቲ ዳከኒ ከና ኢራሲ ፈይሳን ኬኛ ኢሳ ካሲ ለማፋስ ዴብሰኒ ሉቡ ዲበሳዴት ፋና ኢሳ ፈኒሰኒ አቺሲ ፈይሳን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፈይሴ ኢሳ ካሴ ሞቲችስ ኢላሌ ሲቢላ ቢፋ ቆቲዮቲኒ ወጀተመ ኬሰት ሂደኒ ዳጋ ወኪን አብዳፊ ለጴ ሀጴ ኢረት ደበሉኒ ጀላኒ አብዳ አካ ኢቲ ቦቤሰን አጃጄ ጉያ ሙራሳ ቦደሲ ሞርመ ኢሳ አካ ሙራን አጃጄ እራ ሙራኒ የሮ ሰደፋፊሲ ጎፍታን ኬኛ ዱአ ኬሳ ኢሳ ኒካሴ ሰና ቦደሲ
dhagaa baay'ee ulfaataa ta'e morma isaatti hidhanii gara galaanaatti darbatani. Battalumatti hangamni ergamoota qulqulluu Mikaa'el baasee mooticha fuulduratti isa dhiyeesse. Mootichis magaalaa walakkaatti akka fannisan ajaje. Akkasuma fannisanii du'e. Abbaan ulfinaa gooftaan keenyas yeroo arfaffaadhaa fi du'a keessaa isa ni kaase. Achiis leencotatti darbatani. Waaqayyoos akkuma raajicha Daani'eel fayyisetti isas fayyise. Achiin boodas xixiqqeessanii murmuruunii hodhaatti walitti qabanii gara galaanaatti akka gatan ajaje. Tajaajiltoonni isaas akkasuma ni raawwatani. Yeroo sanas abbaan ulfinaa gooftaan keenya Mikaa'elii fi Gabri'eelii waliin dhufee galaanicha cina dhaabbate. Isa fayyises. Miidhaa tokko malee achi ni isa baase. Du'aa kaasuun isaa kunis si'a shanaffaaf ta'uu isaati. Mootichis yeroo qaana'ee waan godhuu dhabetti michoota isaa waliin mari'atee achitti akka isa dhiphisaniif harkaa fi miila isaa hidhuun gara biyya Saloonqiyaatti erge. Bulchaan biyya Saloonqiyaas qulqulluu Esdiroos waliin dursee waan wal beekuu fi arjummaa fi gara laafummaa isaaf taasise. Mootichis kana dhaga'ee dheekkamuun qondaalticha gara isaa akka fidaniif ajaje. Qulqulluun Esdiroosis gara ofiitti deebisee mana hidhaa keessaa beelaa fi dheebuudhaan tursiise. Qulqullichis hanga hidhamee turetti raajiiwwan gurguddoo fi dinqisiisoo hedduu taasisaa dhukkubsattoota hunda fayyise. Ji'a caamsaa guyyaa 19 kanattis sa'aatii 6 irratti magaalaadhaan alatti akka isa fannisan mootichi ajaje. Qilleensis ergamootaan guutame. Abbaan ulfinaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis waadaa hedduu isa waliin taasise. Lubbuu isaa dabarsee kenne. Mootummaa Waaqa ishee hin bannettis gonfoowwan dhugaa ba'ummaa fudhate. Qabsuura kana fudhate fakkaatuunis waggaa 12 jiraate. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Nuunis kadhannaa isaatiin nuuf haa dhiisu. Eebbi isaas bara baraan nu waliin haa jiraatu. Ameen. Salaamna Isdiroos Nisimhibliyaa Walde Badalaa'oon Zaantsookiyaa Dihira Konninuwwoo Loottuu Bezazi'aawu Ari'ayaa Misila Ihiituu Afoomiyaa Womisila Immuu Soofiyaa Ba'inta Simuu Tasaqle Lakiristoos Yeniyaa. Guyyaa kanattis qulqulluu Esdiroos waliin namoota 8,577 wareegamummaadhaan boqotan. Eebbi isaaniis bara baraan nu haa eegu. Ameen. Salaam. Eble samaana ilaafe haamsa ami'aatte wasaba atte zazi ahoomu taraafe mahibaraana Esdiroos illuu tamassiloomu aywaafe laawuxotee yimsi'u zalfe inzeti gwaaddi'u misila kinfe. Guyyaam kanatti ifa addunyaa kan ta'e abbaan Yooseef ni boqote. Qulqulluun kunis kan isa arganii fi waa'ee isaa dhaga'anii hundi hanga ajaa'ibsiifatanitti mana abbaa isaa osoo jiru ogummaa addunyaa kana hunda barate. Kitaabota mana kiristaanaas ni hiike. Kanaa booda daaqonii taasisuun isa muudani. Waaqayyo fayyina lubbuu isaa yeroo jaalatetti ergamaa ifaa Mikaa'elii ergee fi yaa Yooseef addunyaa ishee darbuuf jirtu kana ni jaallatta. Keessa ishee kan jiru hunduu jibbisiisaa mitimoo jedheeni. Yeroo sana jalqabee inni karaa filatee akka isa agarsiisuuf Waaqayyoon kadhachaa soomaa fi kadhannaa jalqabe. Nama konyaa walaqaa kan ta'e abbaa maqaan isaa Zakkaariyaas jedhamutu ture. Innis Yooseefiif fira. Yooseefiinis fudhatee uffata monoksummaa itti uwwise. Gara Tigraayitti fudhachuun achittis hojii harka monoksummaaf ta'u barreeffamaa fi hodhaa barate. Kanaa boodas gara bosona gammoojjitti galanii firii mukaa nyaachaa araboo ta'anii leencotaanii fi
jawwewwaniin qorama qabsuura gara garaatiin dadhabaa jiraatan. Humna qajeelummaa isaaniitiinis raajiiwwan baay'ee raawwatan. Abbaan Naatnaa'el xuwwee ho'itee diimatte barruu harka isaa gidduutti qabatee monoksoota fuulduraa deddeebi'e. Abbaan Yoseefis yeroo okkotee itti bilcheeffatanii jalaa cabsetti ittoon osoo hin dhangala'iin wal qabsiisee akkuma duraa turetti deebise. Gabreheer inni barumsa amantaa hin qabne yeroo du'etti cuuphuufi yoo jedhan gooftaan koo Iyyesuus Kiristoos eephisqophoosummaa namuu dheeraati ani harka kootiinan isin cuupha jedheen. Qulqulloonni kuniinis hojii bareedaa gaarummaa fi qajeelummaa isaanii agarsiisan. Kanaa booda abbaa Yoseef gara phaaphaasii geessanii lubummaa muudan. Yeroo abbaan Zakkaariyaas boqotu abbaan Yoseef gara kawaalaa biraa deemuun osoo hin taa'iin dhaabbatee halkan 40 guyyaa 40 tsoome. Jabina dadhabbiitiin yeroo kufetti qulqulluun Mikaa'el dhufee kaase. Dabalees qilee gubbaa harka isaa diriirsuun guyyaa 40 halkan 40 dhaabbate. Seexannis dhufee gara hallayyaatti isa darbate. Hangafni ergamoota qulqulluu Mikaa'elis qabee iddoo dhaabbii isa duraatti isa deebise. Deebi'ees holqa dhagaa keessa galee guyyaa 40 halkan 40 nyaataa fi dhugaatii malee jiraate. Seexanoonnis gara isaa dhufuun raajii sobaa itti agarsiisuun ni sodaachisu ture. Ergamoonnis dhufanii jajjabeessuun isa cimsu. Sammuun isaa hanga dadhabutti 10,000 sagadaa jiraate. Achumaanis konyaalee Tigraay hunda keessa naanna'e. Gara kaabaattis ce'ee awwaala Yaared seene. Baa ifa balbala isaa irratti bocamee jiru argatees ni barate. Yeroo deebi'us saamtonni arganii dhagaadhaan isa rukutan. Uleedhaan reebanii eeboodhaanis waraananii gatanii deeman. Waaqayyoon kan deesse giiftin keenya dubroo maaramii dhuftee isa fayyiste. Guyyaa tokkos reeffa dubartii duute tokko argee yeroo ishee irratti mallatteessu du'aa kaate. Gara Iyyeruusaalemis yeroo 3 deemee iddoowwan kabajamaniin eebbifameera. Gara awwaala abboota keenyaa duukaa bu'ootaas hanga biyya Baartoosii fi Hindeekee ga'e. Laga bishaan guute bira yeroo ga'uttis irratti mallatteesse akka lafaatti irra deemaa ce'e. Leenconnii fi qeerransoonni isa hordofu nyaataa yeroo dhabanis dhagaa eebbisee foon taasisee isaaniif kenna. Kanaa booda gara kawaalaa abbaa keenya Takila Hayimaanot Dabra Libaanos deeme. Harka abbaa Tawalde Madihiinis uffata monoksee sadarkaa qulqullummaarra ga'ee fi kennamuu askeemaa fudhate. Abbaan Tawalde Madihiinis qoruuf jedhee deemee muka gaattiraa 7 cabsuun dhaabii jedheenii itti kenne. Yeroo dhaabettis battalumatti qabatanii guddatani. Hanga har'aatti iyyuu ni jiru. Abboonni baay'eenis gara isaa dhufanii harka isaatti monokkosan. Manneen kiristaanaa maqaa Waaqayyoo abbaa fi Waaqayyoon kan deesse giiftii keenya dubaroo maaramiitiin ijaaree keessas tokkummaadhaan jiraatani. Guyyaa tokkos giiftiin keenya dubaroo maaramiin ixaana itti kennite. Luboota samii 20 arfan waliin teessoo Waaqayyoo mo'aatti aarse. Duukaa bu'oonnis yeroo baay'ee gara isaa dhufuun ni eebbisu. Guyyaa tokkos qeerransi harka haadha irraa daa'ima butee fudhate. Maqaa abbaa Yoseefiinis yeroo kadhatetti guyyaa 3ffaatti deebiseef. Ijoollee isaas qarshiis ta'ee qabeenya horii akka hin godhanne, foon akka hin nyaanne, daadhii wayinii akka hin dhugne, kasoominaa fi qajeelummaa akka baratan, waanta waa'ee hin baafne, akka hin haasofne, akka hin odeessine,
mana kiristaanaa keessatti akka hin kolfine sirnoota kana hundaa fi kan kana fakkaatan hojjeteef dhumarras fiigicha isaa yeroo xumuretti nagaa fi jaalalaan boqote. Mana kiristaanaa Tulluu Taaboor jedhee moggaasettis awwaalame. Isarraayis raajiiwwan ajaa'ibsiisoon lakkoofsa hin qabne mul'ataniiru. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Nuufis kadhannaa qajeelaa kanaatiin nuuf haa dhiisu. Eebbi isaas bara baraan nu waliin haa jiraatu. Ameen. Salaamna Yoosef manfasa Yoosef zenasaa kamay labbuu siwuree wa kamay fakkir hibu'aa inzaa faxxan tsalluwoo wa inzay saggide bagugu'aa wusta midire haabe bafitsumu tagoddi'aa ari'aa halibi tsaadaa ayne maay naqa. Guyyaan kun dabalataan guyyaa yaadannoo abbaa kabajamaa abbaa Abiyyaa. Eebbi isaas bara baraan nu waliin haa jiraatu. Ameen. Salaam lamareeta sigaa keessa ta'uuboo silxaan kama ifatsime imbali'e aafe araawwiti girumaan Abiyya egzii tsaadiqe qinuyee Iyyesuus madihin isire haayile tsari'e zawwitu seexaan taqaawumooto iyyi kele bi'isii miskeen.